Jechuudha malee selfishness san, selfish daangaa namatti dabru san miti. Of jaalachuun dirqama siraas barbaachisaadha. Alaal, akka an hubadhutti selfish jechuun of jaalattee yoon si jibbe, waan inni ofiin fedhu yoon sirraa achi kaa'e, wantaan ofiin fedhu san ofiifis godhadhee yoon dandee siifis yoon godhe selfish hin jaamu. Of jaalataa qofa sun taane hunda waliin jaalataa jaamta jechuudha. Namas Baay'ee bareeda. Nama of jaalatuutu Namas jaalachuu nama danda'a. biraatis jaalate jechuudha. Nama ofii ta'e namaa ta'a. Nama ofii ta'e namaa taa'e. Haqa. Ani famous jettee ni yaadda, Mo'as? Famous? Famousummaan tuni an akka lamatti wanta ija. Beekamtii local ta'ee fi internationalaatu jira. Akka kiyyetti bakka lamatti adda baasee ilaala. Famous jechuun gabaabdumattuu just nama beekamaa tokko. Amma namoonni bifa adda addaatiin ibsan waan kana. Aniin kun amma fakkeenyaaf amma biyya tana keessatti continentii Afrikaa keessa Itoophiyaa jira. Itoophiyaa keessa guutumaa guututti yoon beekamaa ta'an amma famous biyya tanaati. Local famous an. Garuu beekamtiin tiyyatuun amma sadarkaa Itoophiyaa irra dabartee yoo biyyoota biraa, biyyoota ollaa, biyyoota addunyaa biraa geesse hin jiru. So amma sadarkaa local sanuun geenye ani gahaa miti beekamtiidhaaf yookaan famous Maqaa kana jedhamuudhaaf. fudhachuudhaaf gahaa miti jedha. Ee, gahaa miti. Namni akkanumatti yoo ati xiqqoo takka baqa namnummaan kumni muraasa tokko yoo silaalee maal maal taatee yookaan wannummaan kee tokko viral ta'e, famous hin jaanne beekta, sun dongora akka kiyyetti yaan. Famous ta'uudhaaf yookaan jaamuudhaaf gahaa miti. Gahaa miti. Murtii yaada kanarratti yaada ni qabdaa? Yaadan qabu, warri nu dura famous akkas jedhan. Haa utaallu gaafii tana. Garuu wanta jedhama maali, famousummaan cinqii qabdii wanti jedhamu sun Yaa jira. Famousummaan dhugaa dubbachuudhaaf cinqii qabdi. Namni waan bareedaa si fakkaata, cinqii qabdi boo. Bakka garagararraa ittiin rakkattaa, rakkoo bakka jirtu sitti himamaa, callisuu hin dandeessu, ittiin namaa karaa. Amma fakkeenyaaf especially Mo'aasfaan hagaan aboo afaan Oromoo afaan hojii federaalaa godhuudhaaf qabsooyne malee afaan sadarkaa kanatti godhuudhaan qabsooyne haga jennuuti. Ittiin nama gargaaruudhaaf, hawaasa rakkatee maali maaliidhaaf kanaaf itti fayyadama waan ta'eef cinqii ni qaba. Dadhabbii qaba, dhamaatii qaba. Famousummaan waan gaarii namatti fakkaata malee itti gaafatamummaa gama tokkoon. Bareedi bareedi. Wanta Side maali? Gaariis ni qaba akkasumatti garuu. Side. Side gaariis ni qaba. Bro.